بسم الله الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. بر الوالدين هذا في أبات الأولون عاقباسي خيست درجة باية قبت درجة أجائبة قبت. رب سبحانه وتعالى عبادة سات أنسي هذا في أبد بته تلؤولو غرغارو خدمو رحمة إساني قلو غراء إساني لافتشو ناموس وجك أباتشو دبتا وان سلا برباد دلي إساني فجتشت أبون غتيك أباتشو دبتا دليل ربنا مرة سببي تلقولو سانتين حقا دلقال لي يؤتي بليسي تكرب سران بليسي أكا دلقان تيسون هم بن تاسسا هذا في أبان قل في خيري جنة قويا بروتي جنة دنياتي. gaaf tokko seenaa takkaan isinitti himaa. gaaf tokko abbaan haadhaa fi abbaan ilmaan duburaa afur dhalan. haati haatee jidduu kutte ijoollee fi abbaa walitti dhiiftee digama akhiraa deemtee ajallisii gahee jechuudha. yeroo tana dubri gurguddatanii bakka bultii jaarratan gayanii heerumaaf qaadhimaan itti dhufe. duuba qaadhimaan ka dhufe san intala hangafa osoon tahin tatti aantuuf dhufe abbaan kun ta duraa tanaan kennaa hamileensi kan cabne je'ee warra dubbise warra dhufe san hayyee tafeetanuuf kanni ja'anii sanit dabranii ta duraatun lakki abbaa kiyya ani hireeti janiin eeggadha obboleettitiyyaaf dhiisee jetteen. mucaan isitti aantunii heerumtee ammas warri biraa dhufe heeruma intala barbaaduu fi ammas akkasuma dabarsitee ammas khabiroon dhufe sadaffaafis ni dabarsitee abbaa kiyyaan qaddamaa dhiiseen deemu mana kana keessatti jettee intalti duraatun diddi. kana osoo isiin hireen arkatin abbaan siitiis ajalli rabbi itti gahee dubri sadeen heerumanii takkitti hangafaasan abbaa kiyyaan qaddamaa ummaan tiyyan jirtu jettee isaaf jecha hireesii heerumasii dhabde san dhiisee abbaanis ka'ee gama akhiraa kute. dhoggaatana gaa rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amrii akka fedhetti gara gaggalchaa hoggaa du'aa deemu san je'eeni ijoollee isaa sadeen sayyaamee yaa dubra kiyya obboleettiin teessan tun hiree isii isiniif dabarsiteeti anaaf jecha hireesii dhabde manni kun kasiitii keessaan baasinaadhaa je'een isin hiree hirkattanii mana kana haa teessu. hangana dhaame biraa du'e kaaniiti kutan. duuba yeroo tattaa'an gaa addunyaan wahiin nama keessa dhufa mana kana gurgurree adda hiranna jettee ijoolleen ammaas dachaate magaalaan itti dhufte mana kana. tujjaartichi bituu dhufee intalti guddoon keessa jirti. ijoolleen illallaaddaan hirannu malee gurgurree isiifis qoodasii kanninee hireesii haa barbaaddattuu jedhan. yeroo tana gaa torbaan tokkootu hafee meeshaa keessaa fudhadhuu atilleen bakka laalladhuu jedhanii maallaqa addaan hiratanii isaanis jarrinis fudhatee isiinis qoodasii fudhattee torbaan tokko naa qabaa jettee iddoo seentu barbaaddachuu jalqabdi. jarri kaan mana isaanii oowwatti galanii ilmaan isaanii keessa galanii jaarsa isaanii keessa galanii obboleettisii ta isaaniif jecha hiree dhabde ta abbaasiitiif jecha hiree dhabdee ona keessatti hafte ona keessa dhiisanii bakka barbaaddadhu jedhanii biraa galan. yeroo tana rabbi subhaanahu wa ta'aalaa nama biraan galu qaaxaroon torbaanii geessee bakkatti deemtuun agarree abbaan qabeenyaa dhufee mana keessaan baanee je'ee gaafate. een baanee siif hin bahaa jetteen. ammas dhiisee kute. buleetuma ganama deebi'ee faqaala laha dhufee je'een yaa ukhti yaa obboleetitiyya in shi'iti yoo feete yoo hamileen si gootee feetee na jaalatte manaa fi sis waliiniin fudhadhaa ni kan si godhadhaa je'een.
yoommoo fedhuu baatte anaas jaalachuu baatte wal baytu laki manni keetii siifin farramaa je'eeni kafeete eerumta ahadun alayya baallamanarra jiru takka anaas arkachuu yoo na jaalatte naafi mana waliin keetahuu yoon an siin taane manni kee akka ta'u sii mallatteessuu manguddoo yaammadhu jeeni biraa kuti rabbi falaqa garagaggalcha akkasitti rabbi subhaanahu wa ta'aalaa manguddoon dhuftee naatee jettee taajira tujjaara mana bitee fi mana siitiis walumaanuu milkan laha qabeenya sii godhattee akkasitti itti hafte nama rabbiif qabe nama haadhaaf qabe rabbiitu isaaf qaba nama haadhaaf jecha waa dhabe rabbiin abadan hin dhoorku rabbiin subhaanahu wa ta'ala duuba abbaan siisun manaamaan itti dhufee gurbaa isii fuudhe sanitti joolleen tiyya na facaafte baga walitti na qabdee milkooytee je'eeni akkanatti abbaan akkanaa tokko na dhufee akkana je'ee abbaan keenya je'eeni itti hime waliin jiruu bareedduu jiraatan jan jiruu bareedduu rabbi isin haa jiraachisu haadhaaf abbaaf haa tollu haadhaa fi abbaa keenyaaf khidmaa isaanii haa bareechinuun isin hin jaa wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu